ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, Rabbi nagaa walitti nu deebisee, alhamdulillah. Tafsiira suuratu Namli keessa jirra. Qissaa Nabiyullaahi Suleymaan keessa jirra fi gartee intaloo gartee saba Yaman bulchitu waan jeen duba waraqaatti katabee huduuditti natti koottaa isinii muslimaa. Wayta kana isiilleen mari'atteen, aboo waraqaa ajaa'ibaa na dhufe, waraqaan tun Suleymaan biraayi, waraqaan tun gartee isinii muslimaa na koottaa jetti. Tanaafuu lolli nun barbaachisu. Akkam jettan jettee mari'atteen. Isaanilleen gartee yoo lola taatellee gartee ni lolla. Lakki jetteen, lolli kun yoo gartee lolli kun ka deemu taate, yoo moohamne gartee ganda gandatti qeenya gartee nurra kaayan. Dubbiin waraanaa tun gaarii mi, waraanni lolli gaarii miti jettee didde. Waan jetteen meen ilaallaa, wayinni ani mursilatun niin ergaa ilayhim, ilayhim jette laal, ilaa Suleymaan hin jenne, ilayhim Suleymaanii fi waraana isaatti illee jechuudha. Bihadiyyatin mee kannaadhaan ergamee kannaa. Fanaadiratun gartee ni ilaala. Bima yarji'ul mursaluun, ergamtoonni waan isaan deebi'anii ilaallame. Hadiyyaan ergamtee kutte. Hadiyyaan meeqaa fe'atee deema. Hadiyyaan tun maali yaa warri gariin gartee? Hadiyyaan dahaaba taati maali, waan irraa beeynu hin qabnu. Amma duuba achitti dhaabne. Falammaa jaa'a Suleymaana. Hadiyyaan wayta Nabiyullah Suleymaan itti dhufte. Falammaa jaa'a wayta dhufe Suleymaana Suleymaanitti. Ergamtoonni gartee isiin ergatte hadiyyaa fidanii wayta dhufan Nabiyullah Suleymaanitti. Qaala waan jee, atumidduunani saboo inumaa duniyaa na fiddanii isin. Egaa duniyaa na fiddanii amma, atumidduunanii gartee isin bimaaliin horii gartee horii kana nakkannitanii, horii dila kana hadiyya jettanii duniyaa maallaqa duniyaa tana na fiddanii, horii kana na fiddanii. Qaala atumidduunani bimaalin saboo gartee horii na fiddanii. Famaa aataanii Allahu waan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa naa kanneetu khayrun caala. Wanni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kanneef maali? Annubuwwa takka, wal mulk lama, wal maal sadi. Waa sadi kanneef Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiyyummaa kanneef, mootummaa kanneef, qabeenya kanneef. Namni akkasaa gartee ni jiraare? Waa cufa wali qabate. Idan tunuu nageeysan. Famaa ataanii Allahu, waan Rabbi naa kanneetu, khayrun caala. Mimmaa aataakum, ta isinii kanne irraa, ta Rabbiin naa kanne irra caala. Bolola duniyaan qabu, duniyaa teeysan fudhadhaa. Bal antum bihadiyyatikum tafra'uun, isinummaan hadiyyaa teessan itti gammadaa. Deem deebisi. Deebisiif hadiyyaa isiniif dhufuu teenya duuba. Islaamoytanii dhuftan dhuftan yookaan immoo waraana gartee bijunuudin laa qibala lahu. Waraana laa xaaqata lahu. Waraana isaan humnatti hin qabne ka ajaa'ibaatiin isin dhufu. Waraana nambara isaan beekamne. Heddumminni isaa. Akkana dubbiin. Isinuu yoo inni hadiyyaa fudhate mootiidhaan lollaan. Yoo hadiyyaan fudhanne abbaa ammaana biyyiidhaa deemneetuma harka kannu islaamoyne, dubbiin hin jirtu. Dubbiin hin jirtu. Yoo inni hadiyyaa fudhate warra duniyaati, ni lollaan. Yoo inni hadiyyaa didee warra akhiraati, harka kannuu malee dubbiin hin jirtu. Akkana gartee kanatti gartee mokkorama gartee ilmi namaa kun. Duniyaan tun hedduu nu mokkorte. Duniyaan tun tagartee ummata kana, ummata wal jaalatu, garee wal jaalattu, garee waliin deemtu, maallaqa fudhatanii doolaara miliyoona, miliyoona 2, miliyoona 3, miliyoona 5 fudhatee information kana kannee akka ati duutu si godha. Nama akkaan barbaadan. Information nu kannee, guyyaa akkanaa, guyyaa akkanaa irra darbaa boombii. Dubbiin hin jirtu. Hadiyyaa fudhatee jechuudha. Dubbiin hadiyyaa tun khataraa beeke. Hadiyyaa si kannanii tuma dhukkee si kaasan. Falammaa jaa, wayita dhufe, Suleymaana, Suleymaanitti. Ergamtoonni wayitatti dhufan ka isiin ergatte. Hadiyyaa fidanii wayita dhufan, qaala atumidduunanii bimaalin, inumaa horiina fiddanii moo? Egaa famaa ataanii Allahu, waan Rabbiin naa kanneetu, khayrun caala, mimmaa aataakum, ta isinii kannerra. Ani Rabbiin nabiyyummaa naa kanne, mootummaa naa kanne, maallaqa qabeenyallee naa kanne. Jinni ajajee gartee bahara keessaa deema, waan akkanaa baasa, albuuda akkanaa akkanaa baasa, ka waan akkanaatii ta'u, ka waan akkanaatii ta'u, takka takkatti. Yeroon Nabiyullah Suleymaan yeroo gartee teknooloojii khataraa beekan. Bahara kana keessaa waan fedhe baasa. Jinni ajajee albuuda akkanaa baasa, waan akkanaa baasa, baasaaf, ni baasaniif. Qabaata malika nabiyyi maal barbaada kanaa achi? Egaa atumidduunanii bimaalin, horiinumaa na fiddanii isin? Famaa ataanii Allahu, waan Rabbi naa kanneetu, nabiyyummaa Rabbi naa kanne, mootummaa Rabbi naa kanne, qabeenya naa kanneetu, khayrun caala, mimmaa ataakum, waan isinii kannerra. Bal antum, isin gartee, bihadiyyatikum, hadiyyaa teessan, tafra'uun, itti gammadaa. Deemaasi, deem deebisi, hadiyyaa deebisiif, dafaa deebisaa, kottaa jiin. Arji arji ilayhim, arji, deem deebi, ilayhim, gama isaanii, walaa Bilqiisaa fi waraana isiittillee. Sigalee akka gartee warri qissaa Israa'eliyyaa jaan maqaa isii Bilqiisa jaan, walaakin maqaa isii sabanneen agarre. Idan irji ilayhim, deemiti deebii isitti, isii fi waraana isiitti, isii fi qoomii isiitti deebii. Waan jettuun, falanaatiyannahum, isaanitti dhufuu teenya, bijunuudi, waraana, laa qibala lahum laa xaaqata lahum, ka isaan dandeeytitti hin qabne. Waraana ajaa'ibaa qaba seeteeti. Waraana jinniirraa, insiirraa, shimbirroorraa, maalirraa, bineensa kana garteef jalatti gartee hiriirsee deema. Nabiyullah Suleymaan. Huduud waraana isaati. Huduud gagartee akka ajaa'ibaatti. Sigalee wannuma jiidhati. Huduud jechuun diroonii gartee nam tokko nagarre. Diroonii basaasaa kan nam tokko nagarre. Kan waa harkee gartee information kennuuf. Akkasii deemitti kan moggaa dhaabbadhu. Sigalee diroonii basaasaa. Huduudiin taphatiniinati. Waa hedduu dalaga. Hudhud. Gabrichi kun jechu takka takkatti yoo gartee mootummaa Nabiyullah Suleymaan yoo laalte, waan cufa guuttattee jirti. Warri ammaan tana jiru kun gartee waan takka hin qabne. Irji ilayhim, deemiti deebi laa nabiyyi ajaa'iba mootii waraana gartee gehaa qaba. Maaliif akkas ta'uu dhabde dhiiroo? Addunyaan gartee muslimaa tun, ummanni muslimaa maa akkana ta'uu dhabe? Mootonni gartee waraana addaa, meeshaa addaa maan tolfanne? Yeroo ammaan tanaa wanni si kabachiisaa waraana qofa. Kamma gartee Joo Baayidan amma Ameerikaa gabba'ee gartee Ameerikaa namni danda'u hin jiru, Ameerikaa dhiirti feete duran dhaabbattu, waraanni fedhe duran dhaabbatuu jedhe. Guyya 3 booda gartee Filooriidaa daaraa godhee garsiise Rabbiin subhaana wa ta'ala. Wanni takka gartee Ameerikaa wanni dura dhaabbataa hin jiru jedhe. Sigalee firoona firoona gartee firoona guddaa achitti Filooriidaa daaraa godhee. Maartiin moo maali gartee wanni qilleensa maqaatti baasanii bar duraan horek moo maal jedhanii maqaatti baasan, qilleensa lama, qilleensi lameen sadee isaa ka'aa jedhan, as Itoophiyaa irraa ka'ee nu dhawee jedhan. Taphee warri meteoroloojii gartee lafa kaayanii jiran fidee jira, gartee miidiyaan adda addaa fidan, bikkinni irraa ka'u Itoophiyaa irraa ka'aa jedhan. Sigalee qilleensi lameen san ka Filooriidaa daaraa godhe san speedii isaa tapha seeteeti, speedii isaa ka addaa. Si galee? Waraana Khaaliqaa, waraanni tokko Ameerikaa dura hin dhaabbatu. Way ajaa'iba, makhluuqa du'aa, makhluuqa du'aa. Si galee? Ka ummata Ameerikaa kunoo baqataa godhee gartee gayyaase. Wayinuttu mudna ammaas yoo itti deebitan itti deebinaadha. Isteeta cufa takka takkatti gartee isin irra deemnaadha. Kana isin garsiifnee mi'ee. Wayinuttu mudna, yoo itti deebitan isinitti deebina. Irji ilayhim, deebiti deebi. Falanaatiyannahum, isaanitti dhufna, bijunuudin, waraana, laa qibala lahum laa xaaqata lahum, waraana isaan hin dandeenye, waraana isaan hin dandeenye, laa xaaqata lahum bihaa, laa qibala laa qibala lahum bihaa, yani laa xaaqata lahum bihaa, ka waraana isaan dandeeytitti hin qabne, ka isaan dura dhaabbachuu hin dandeenye. Sigalee? Waraana isaan dura dhaabbachuu hin dandeenye. Walanukhrijannahum, isaan baafna, minhaa, min saba taphe isaan baafna, takka takka xulu goone isaan baafna taphattaati. Sigalee? Akkana akkana gartee dhiira jechuun akkana kunoo. Dhiira jechuun, mootummaa jechuun akkana. Malika jechuun akkana. Rijaala ajaa'ibaa. Ka waraanaanis qophaawee, meeshaa lolaatis tolfatee, waa cufaan ready ta'e. Wahaakkadaa addunyaan nama akkanaa kabajji abbaa. Hayyee hayyee, ni dhufna nuti, abbaa kiyya, ni dhufna. Waraana gartee ilaaladhu. Ha? Laa xaaqata lahum, ka isaan gartee isaan dura dhaabbachuu hin dandeenye. Galee? Akkasi. Wahaakkadaa waraana gartee bikka meeqa godhattee, addunyaa tanarraa bikka isiin waraana irraa hin qabne jira Ameerikaan? Hmm? Israa'el tana namni qooyse eenyu isii? Ama tokkichaa kana Oktoobar 7rraa ilaa Oktoobar 7 akkasitti doolaara biliyoona gartee 18 ol gargaarte. Billion. Meeshaa lolaa qofa. Namni gartee kanatti daa'ima gartee nama muslimaa lafarraa xarage, biyya islaamaa lafarraa xarage, daa'ima dila san fixe Ameerika malee Israa'el seeteet. Meeshaa Ameerikaati. Xayyaara Ameerikaati. F-35 san gartee xayyaara musiibaa san, xayyaara balaa sani gartee tafitte Ameerika. Arguuf teessi Ameerikaan fagootti miti, yeroo dhiyootti diigamuu teessi, inshallah bi'iznillah. Diigamuu teessi. Diigee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu garsiisa. Angoo gartee duraan isii harka jiru kana harkaa fuudhuu ta'a Khaaliqni gartee bi'iznillah. Daaraa Rabbi isii haa godhu. Dhukkooytuu tana. Idan duuba irji ilayhim, deemiti deebi. Sigalee? Falanaatiyannahum, itti himi isaanitti dhufuu teenyaa, bijunuudin, waraana, laa qibala lahum bihaa, yani laa xaaqata lahum, waraana isaan dandeeytitti hin qabne, ka mataan isaa isin bira jiru. Miilli gartee gamas jiru abbaa warri duubaa, warri duubaa Shaam jiru. Walanukhrijannahum, isaan baafna, minhaa, min Saba.